Ashama harka fuune daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya faana haqaa torbanitti guyyaa tokko kan isin biraan geenyudha. Har'a qophii faana haqaatiin ajjeecha waraanni Abiy Ahmed akkasumas waraanni Abiy Ahmed yookaan Abiy Ahmed dooniidhaan uummata keenya Walloo irratti boombii roobsaa jiruun wal qabatee dhalataa naannoo Walloo katee Aliyo Ismaa'eel nama jedhamu wajjin turtii gabaabaa gochuuf deemaa jirra. Haga xumura qophii keenyatti waliin turaa jennaa ogeessi teeknikaa Amullaa Xaayiroo wajjin ta'uudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Kallattiin maan gara keessummaa keenyatti si dabarsaa Antasfaayee Aminatti. Keessummaan keenya Aliyo Ismaa'eel baga nagaan. Galatoomii Tasfaayee isinis carraa kana naa kennuuf galatooma ulfaadha. Ayyee hedduu galatoomii Aliyo egaan waggoottan darban kanaa uummanni keenya Walloo gidiraawwan adda addaa dabarsaa ture. Jalqaba irratti midhaan qotee bulaatu badaa ture. Booda hidhattoonni naannoo Amaaraatti duudhaan uummata keenya Walloo qe'ee isaanii barbadeessaa turanii qabeenya isaanii gubaa turanii. Amma immoo Abiy Ahmed uummata keenya Walloo diroonii Turkii fi Iraan irraa kadhatee argateen uummata nagaa ajjeesaa akka jirudha hubannoon haga ammaatti qabnu. Mee Aliyo gara sanatti otoo darbin dura guyyaa muraasa dura waraanni bilisummaa Oromoo akkasumas waraanni TDF yookaan kan Tigraay naannoo Walloo akkasumas Kamisee qaqqabee jira waan jedhamu dubbataa ture sana sababeeffachuudhaan kan sanatti fufuudhaan yeroo ammaa kana immoo namoonni nagaan dirooniidhaan akka ajjeefamaa jiranidha. Haalli waliigalaa maal fakkaata tokko tokkoon kaafnee kan laalu ta'a qabxiiwwan itti aanutti akka waliigalaatti yeroo ammaa kana uummanni keenya Walloo maal keessa jira Aliyo? Yaa akkuma sooshaal miidiyaa fi waan adda addaa irratti dhagahamutti wanni jiru baay'ee sodaachisaadha. Uummata keenya irratti gaaga'amnii fi miidhaan guddaa gahaa jira. Haa ta'u malee jechi uummanni keenyas achi ammanaan duratti yeroo baay'ee akka mootummaa wajjin ka'ee lollu kadhaas dhiibbaas irra godhaa jiranii. Garuu ammoo uummanni keenya lolli kun nuun fakkaatu lola keenyaa miti. Lola uummata Tigraay yookaan ammoo loltoota Tigraay fi lola keessanii waan kanatti hin seennu jedhate irra didee jechuudha. Kanaafuu waan adda addaatiin jechuun uumaa akka uummanni ka'u kaadiree isaanii ergaa Alamuu Simee agarra haruma kanaafu naannoo san jira naannoo san batee jira. Waan adda addaa faabirikeet godhaniiti isin miidhuuf deemanii ka'aati lolaa nu wajjin lolaa jennaan uummanni irra didee jechuudha. Kanaaf wanni godhani haala saniin uummata san haaloo bahuuf jechuudha. Akkuma jettee diroonii adda addaan amanuu dadhabdaa fakkeenyaaf amma gaafa Jumaataa sa'aatii biyyaan an jiru kanatti ganama sa'a 8 AM yookaan ammoo sa'a 2tti sa'a Itoophiyaatti sa'a naannoo 11 information achi nagahe in between 20 kilometers diroonii 31 bu'ee jechuudha. Lafa magaalaa Caffaaroobit magaalaa Kamisee kana keessatti kiiloomeetira 20 ta'ee achi namoo gara baadiyyaadha kan jiru magaalota kana keessatti baadiyyaa naannoo saniitti diroonii 18 buusanii saniin alatti ammoo aanaa fuursee kan jedhamu lafa rukeessa bakkajjaa odaa sirbaa kan biraadha ammoo raasaa murii lafa jedhamutti diroonii 15 roobseen akkasitti uummata keenya fixaa jiranii kana wanni jiru kun ammoo uummatichi waan dubbiin tun naan fakkaatu waan jedheefi haaloo uummata bahuu fi gaafa TDF soggaa naannoo san gahu ijoolleen abbaa'us kan naannoo san jiran oggaa walii dhufanii magaalatti hin seenu jedhaniiti magaalaa ala turanii jechuudha. Magaalatti akka miidhamne. Garuu ammoo uummanni nagahaan osoo jiruuhu odoo mana isaa jiruuhu akkasitti uummata keenya irratti balaa san geessanii jechuudha. Kun akka maaliif san dura waan adda adda deemaa ture. Almost naannoo ejjuu 30 aggaa jiran naannoo warra baabboo sana aggaa jiran odoo gadi dhufin jechuudha. Lafni sinjoo kun kiiloomeetira gara warra baabboo kanaan soo deemu garsanis around 80 kilometers akkas ta'u jecha amma daangaa isaanii yookaan ammoo dhibbaa fi wayii taha. Uummata kana ka'aa deemaa jennaan uummata irratti didee propaganda adda addaa irratti oofanii naannoo sana akkana tahaa jira yoo isin dhufan isin dhiisanii dhalaa keessan gudeedanii masgida keessan jigsanii waan akkasii olola oofanii uummanni irratti dide. Uummanni irratti dinnaanuhu information tokkotu nagaa as a federal level naannoo san dura bulchaan magaalaa kam eenyu godina Kamiseedha Ahmad Hassan kan jedhamu kun jahaadaa jee uummata akka bahu godhee uummanni irratti didee imaamota masgida kee jiran force godheeti imaamni tokko faan ka'ee dubbate jedhanii kun jahaadaa ka'aati lola maal eegna jennaan uummanni no
Kun nuun fakkaatu gaafa jahaad maal akka ta'e hin beekna. Oggaa qabeenya kan tuqan, oggaa ijoollee teenya tuqan, oggaa ijaarsa teenya tuqan yoo sadarkaa isaa kan ga'u taate yeroo san ammoo akkaataa ofirratti lolu hin beekna. Garuu ammoo waan kun nuun fakkaatu uummata irratti deebi'e. Akkana goonan sanin duraas Alamuu Simee marraa baay'ee dhufee ture as a federal level gatta'aniiti akkam agoon waan jedhan murteessan information akkaataa nagaheetu waan kanarraa sooshaal miidiyaan barreessee namoota adda addaas dhaamsa ergee ture. Wanni kanaatti maali? Okay, aadaa naannoo sanidhaa waan beekaniif uummanni naannoo walloodhaa waasaa irratti safaaxaa faaciin beeku. Tokkoffaa jaartii isarratti, ijoollee isarratti fi amantaa fi qabeenya isarratti waan kanarratti itti dhufnaan aggressive ta'e akka ofirraa deebisu sun beekan. Kanaaf wanni murteessan maali? Baadiyyaa keessa, magaalota keessa masiitota jiran attaaka akka godhamu maqaan TDF immoo juntaan akka waan san balleesse ijoollee fi qabeenya isaanii miidhaarra geessanii uummata kakaasuuf waan akkasii oggaa information nagahu immediately bakka adda addaatti dhaamsa dhaabnee wanni kuni of eeggadhaa jenneet uummata keenya dhaabnee uummanni waan san ofirra didee jechuudha. Sanaafuu TDF oggaa dhufee yoo nuun tun isin tun jedhaniiti akkasitti uummanni keenya dhaabbatee yaalnu kun nuun fakkaatu jennaa dhaabnu akkasitti uummata keenya attaa godhu eegalanii jechuudha. Sababa saniin diroonis waan adda addaaniif uummata miidhaa irratti geessaa jiran. Kan si ajaa'ibu lafa tokko amma shonke kan jedhamu jira. I don't know namni baay'ee waan kan hin beekne yaada. Historical place wanni suni uummanni ganda sadiidha. Uummata argobbaa laakiin ammoo aadaa fi afaan Oromoo baranii jiraatan lafni sun lafa masgiidaa fi waan adda addaa qabu. Waan san uummata Oromoo naannoo saniidha akka ka'ee lolu jechaan yookaan ammoo TDF fi waraana abaa'ootuun waan san dalage jechuufi uummata naannoo saniidha attaa godhanii nama baay'ee fixanii nama qabeenya isaanillee dalleen mooraa isaanillee mancaasanii jechuudha. Kun maali? By any means uummanni sun ka'ee akka lolee lola isa fakkaanne akka lolee lola mootummaa fi lola uummata Tigraay yookaan ammoo loltoota Tigraay wajjin cedduu jirsanii uummanni kiyya jedhee fudhateeti akka irraa lolfan uummanni ammoo irratti dide sababa adda addaa waan kanaaf dhiibbaa irraa godhan dhiibbaa san uummanni ammallee dignaan qabeenya isaadhaa mancaasanii dirooniin akkasitti dhahanii jechuudha siviilaanii. Hayyee hedduu galatoomii Aalee Ogaa gidduu kana akkuma argaas dhagaa jirru uummanni keenyas ka biyya keessa jirus ka biyya alaa jirus quba qabaa uummata keenya walloo Abiy Ahmed dirooniidhaan tumaa jira aleellaa xayyaaraa hedduutu naannoo kana keessatti deemaa jira. Mee haga ammaatti gara jalqabaatti dirooniin boombii dirooniin si'a 31 akka boombii uummata irratti gadi harcaasedha. Hubaatiin haga ammaa qaqqabee jiru kan qabatamaadhaan beekamu naannoo kana keessa intarneetiin badee jira bilbila akka gaariitti hojjetu odeeffannoon qabatamaa fi dhugaa ta'e lafarraa kan dubbatamaa jiru kana ol akka ta'edha. Haa ta'u garuu haga ammaatti odeeffannoon qabdu maal fakkaata? Hubaatiin uummatarraa ga'ee ajjeechanidhaan daa'imman hedduu akka miidhaman manguddoonni hedduu gaagama guddaatu akka qaqqabaa jirudha kan dhagaa jirru. Mee maal fakkaata haga ammaatti namoonni ajjeefaman sababii boombii kanaan? Gaagama kanaan akkaan sin jedhe magaala lamman Caffaaroo bitiif Kamisee walakkaa jechuun magaalota dabalatee dirooniin marraa 18 dhufeeti waan san roobsee deemee jechuudha. Magaala Kamisee irratti magaala karaa guddaa irratti jechuudha. Bakka qabeenya bakka dukkaana yookaan ammoo suuqa guddaa qaban biizines seenterii tootaalii distirooy godhan. Magaala Kamisee keessatti. Magaala Kamisee keessatti. Magaala Caffaaroo keessatti ammoo ummata magaala keessa jiru nagaan qabu jechuu achirratti buusan guyyaa buusan san minimum confirm kan information agahen amma maadha nama 38 ajjeesan gaafsan jechuu kan du'e keessa ijoollee irra caali isaanii ijoollee dubartii fi barsiisotaa fi ammoo darasoota mana quraan keessa qara'aa turan achirratti roobsee deemee jechuudha. Baadiyyaa keessatti lafa keessaa fi naannoo ganda kan jirti achirratti kan roobsan jechuudha mana gubanii mana keessa nama fixan lakkoofsaadhaa figaraa godhuu hin dandeenye jechuudha. Odaa bal'aa naannoo sanallee mana baay'ee akka baadiyyaa lafni amma siin jiru kun magaala keessaan baadiyyaa keessatti nama nagaa hin jiraatu baadiyyaa keessa jiraatu. Nama uummata keenya kanatti gaagama ammana guddaa geessee jechuudha. Kanaa olillee ta'uu hin danda'a. Information argannu yeroo argannutti maali akka uummanni beekuun neetwork waan adda addaa citee jira. Garuu ammoo yeroo neetworkiin dhufu namoonni gara adda addaa bahaniiti information haala kanaan amma dandeenye sassaabataa jirna. Fakkeenyaaf magaala Kamisee irraa haga magaala Sanbateedha kiiloomeetira 60 kaleessa fideen gadda
achirraa namoonni ka'aniiti haga sanbatee haga jiillee dhufaniiti information akkas walii dabarsan gaagama san akka ummanni wanni haasa'umuu fi dhugaan lafarra jiru adda waan ta'eef ummanni keenya akkasitti haala hubatee akka mana isaa fi qe'ee isaa eeggatu akkasitti ummanni dhaamsa walii dabarsaa deemaa jira. Naannoo Aliyoom naannoo amma diroonidhaan boombiitti harcaasaa jiran kana waraanni bilisummaa Oromoo socho'aa jira. Maaliidhaaf uummata nagaa ajjeesu? Odeeffannoon qabdu maal fakkaata? Waraanni bilisummaa Oromoo haa ta'u waraanni TDF naannoo kana socho'aa jira. Yaa ammala naannoo kana akka jedhamu tokko sosohaa jira jennu jiraas TDF'n achi miidiyaa isaaniitiin waan adda addaatiin dubbatee okay jirna jedhee ollaanis waraanaa jira jedhee okay waliigalee jira. Garuu ammoo jarri kun magaalaa keessatti lolaan jiru. Jarri lolan jiru kun baadiyyaa keessa lolaa jira. Har'a akkaataa informii dhagaheetti gadi gara gammoojjii keessatti gara magaalaa Axaayitti gadi jechuudha. Luugoof mataa horaa kan jedhamu naannoo san baadiyyaa Arbaayyuu keessa lolaa jira. Laakiin ammoo dirooniin kan lolaa jiru magaalaa keessatti. Magaalaa Caffaarobitti, magaalaa Kamisee, achi keessa gara Kamisee oli lafa Coqorsoo, Diimtuu kana lolaa jira jechuudha. Hujjubaa naannoo kan lolaa jira. Kan godhaa jiran maali? Ofirraa difeessi godhuuf otoo hin tahin hijaa bahuuf. Hijaa uummata keenya irratti bahuuf. Maaliif uummanni kun lolli kun nuun fakkaatu in lolnu jedhee dide. Alamuu simee ammas akkaan jetti yeroo baay'ee dhufeet amma achi jira san durallee dhufeet afiin 2 weeks ago 3 weeks ago dhufeeti nuyi isin qabna maaliif nu diddanii nu lolaa isin malee maal qabna isin yoo lolna ammoo juntaan yoo dhufe Oromummaan hin bada sabboonummaa hin balleessaa wanni Oromoo ajamtu nu harkaa facaati jedheeti akkasitti uummata sossobuuf yaale. Uummanni ammoo lolli kun nuun fakkaatu. Yoo Oromummaa keenyaaf yaaddan yoo wallummaa keenyaaf yaaddan dheengadda gaafa Amaarii dhufe ganda 12 nurraa gubu nuuf hin dirmanne. Kanaafuu amma waan isin jennee lolnu hin qabnu dubbiintu nuun laallattu. Haala kanaan jedhee uummanni hin dide. Uummanni keenya irratti jechuudha. Uummanni kun waan didee jiruufi uummata hijaabaaf waan kana dalagaa jiran. Waan biraa maanaa hin qabu. Fakkeenyaaf dheengadda jechuun naannoo sanbatee uummata jiillee jiru jechuun magaalaa sanbatee keessatti masgiida Khulafaa Raashidiin jira. Masgiida guddaadha. I think masgiida san hoo leebil goone masgiidota Itoophiyaa keessa jiru keessaa sadarkaa leebilii keessa seenuu danda'a jechuudha sadarkaa kenneef. Maal jedha achitti Alamuu Simee, Jamaal Afuroo, Ahmad Hassan. Ahmad Hassan isa warra baxxeeti. Baadiyyaa keessa deemaniiti masgiida sanbatee guddaadha. Tigreen seente. Farshooti dhugaa jirti. Kee caffaraa jirti. Dubartii teessa achi keessa guuteetaa jiran propaganda irratti oofanii jechuun uummata irratti. Soba jechuudha. Soboonni kun. Kaleessa ganama namni abduu jechuudha. Alii Hussein kan nyaamu tokko jira sabaa'oodha. Egaa TDF fi ijoolleen ollaa naannoo san jirtu gara magaalaa dhuftee gurbaan sun hiikame. Alamuu Simee magaalaa sanbatee kee deemee Jamaal Afuroo waan jedhamu Jamaal Afuroo kun ijoollee sanbateeti aanaa san bulchaa jechuudha. Alii Hussein kana ganna lamaa ol mana hidhaa seessa abaa'oo jedhaniiti ganna lamaa ol mana hissanii jechuudha. Mana hidhaa keessa ture achii baasan. Kunoo Alii Hussein juntaan xeenaa xaabaa fi hospitaala Kamisee jiru. Osoo zarafanuufu maaliif nuuf zaraftan jedhee dura dhaabbannaanu isa ajjeesanii ijoollee abaa'oo ajjeesaa jiranii. Abaa'oo fi TDF walii garagaleeti wal fixaa jira. Isin maal eegdanii akkasitti uummata kakaasanii jechuudha. Uummanni ammallee irra dide kan deemes jira. Kan deeme ammoo kaleessaa fi har'a jechuudha. Gara naannoo Qormeedaa kan jedhamu gara naannoo Fursee Maganxaa san irratti gara Arbaayyuu kanatti qabanii deemanii oggaa waraana keessatti wal lolan kan dura jiruuf kan wal lolu ijoollee Oromoo achi as lolaa jira jechuudha. Aboo maaliif nu loltan jedhanii gaafatan. Of duuba deebi'an. Of duuba deebinaan ammoo faannoon duubaa jira. Ummasa akkasii fixanii jiran. Ofumaaf kottaa nu lolaa jedhanii bobbaasan laal. Duubaa faannoo jala kaahanii jechuudha. Akkasitti haala kanaan uummata keenya ficcisiisan. Ayyee hedduu galatoomii Aliyoo. I know baay'ee emotional waan nama godhudha. Dhugaa qabda. Uummanni keenya keessumaa uummanni keenya walloo waggoottan kana gama adda addaatiin boqonnaa argannee ajjeefamaa ture. Qeef qabeenyi isaa barbadaa'aa ture. Ammas bifa addaatiin uummata keenyatti kan deebi'anii. Mee uummanni keenya walloo akkamiin akkuma kanaan dura hidhattoonni naannoo Amaaraa liyyuu hayilii naannoo Amaaraatti duruudhaan qeef qabeenya isaanii barbadeessaa turan. Yeroo ammaa kanas yeroo mootummaan
Abiy Ahmed qaamni mootummaaf hin jedhu kun diroonidhaan uummata keenya walloo fixaa jiru kanatti uummanni keenya walloo akkuma kaleessa diina isaa ofirraa faccisaa ture ofirraa dhorkachaa ture har'as gamtaadhaan tokkummaadhaan ofirraa deebisuun hedduu barbaachisaadha waan ta'eef kanarratti dhaamsatti uummata keenya wallootiif keessumaa yeroo rakkisaa kana keessatti dabarsituuf yoo jiraate gama biraatiin hawaasni keenya biyya keessa jiru Oromiyaa keessa kan jiran akkasumas addunyaa garaagaraa keessa kan jiran uummata keenyaaf sagalee akka ta'anii fi wanti jechuu barbaadu jiraata. Yaa wani asirra jiru fedhu maali? For the last 2014 irraa kaasee jechuudha. Keessahu Affaarii wajjin naannoo baatee warra waayuu sanitti jechuudha. Qabeenya baay'ee nu dura mancaasanii mana meeqa ganda meeqa araddaa meeqa nurratti gubanii ummanni sun amma har'aadha dirreerra jira jechuudha. Lolo saniin weerara saniin minimum nama 100 ol dhabnee jirna. Ijoolleen sun yatiima nama 100 sun amma har'aadha namni isaan tajaajilu hin jiru jechuudha. Kan biraadha naannoon Amaaraa 2014 irraa eenyu 2019 irraa kaasee jechuudha. Amma lolu eeggaddaa san weerara gara jahaan irratti godhee jechuudha. Qabeenyi baay'ee manca'ee na baay'ee nurraa dhume. Sigalee ammallee wanni kun dhufee jira jechuudha. Wanni ta'uu qabu uummanni keenya aadaa qaba. Aadaa waraanaa qaba. Aadaa dhaamsa dabarsuu qaba. Amma intarneetaa fi kaan cufan jedhan istiraaktarii qabdaniin aadaa qabdaniin fayyadamtanii ofirraa dhorguu akka wallootti jechuudha. Uummanni walloo keessa jiru. Uummanni naannoo biraadhaa jiru. Gara rabbiitiin kadhaa akka godhan. Gara biraatiin ammoo amma isin hime magaala kamisee akkuma jiru manca'ee jira qabeenyi namni qabeenya qabu jechuudha. Amma naan dura manni baay'ee gubatee jira. Aanaa Jiillee fi aanaa Arxummaa Fuursee keessatti. Ummata kan oggoo achi baan establish waan godhu waan nurra jiruu fi uummanni naannoo biraadha waan san irratti waan kan bira dabarni inshallah. Gaafa dabarne achi qaareen ammoo akkamitti ummata kan establish goone dhaabuu dandeenya irratti namuu akka yaadu ummata biraaf dhaamsa kan dabarsuu fedha jechuudha. Tole. Hedduu galatoomi Aliyoom mee otoo sagantaa keenya fixin ammas haalli waraanni bilisummaa Oromoo godina Walloo keessa akka deemaa jiru socho'aa jirudha. Gama tokko waan dhageenya akkasumas waraanni TDF naannoo kana keessa socho'a. Gama kanaan hawaasni keenya sababii kanaan warri mootummaa yookaan humni Abiy Ahmed qaba jedhu egaa waraana lafarraa fixeera gama biraatiin immoo diroonii fayyadamaa jira. Mee amma yeroo kana naannoo Kamisee keessa gama biraatiin waraanni mootummaa kan ofii jedhu kan Arcaan keessumaa karaa Walloo irraa Daseerraa baqatanii naannoo kana kan galan yakka adda addaa akka raawwataa jiranidha naannoo kana keessatti Kamisee keessatti magaalota biraa keessatti haalli qabatamaa waraanni mootummaa gama karaa Wallootiin keessumaa karaa Kamisee fi aanaawwan naannoo kana keessa jiru keessatti maal fakkaatamee haalli isaan keessa jiran baay'een isaanii akka baqatan meeshaa uummatatti gurguratanii karaa adda addaa waan baay'eetu odeeffama waan ta'eef mee abdeetiin achi jiru haalli waraanni mootummaa naannoo kana keessa socho'u maal fakkaata warri lafarra jiran jechuudha waraanni lafoo mootummaa hafan. Amma guyyaa eegale irraa kaasee jechuudha guyyaa naannoo san TDF'n seenee ijoolleen abaa'oo eenyu bosona keessaa gabbaate jedhamsanii waraanni akkuma jiruuni meeshaa qabu facaasee inni qabus qabatee baqataa ture. As deebi'aniiti helikoophteraan fidee magaalaa Kamisee keessatti qubachiisuu eegalan. Odeeffannoo akkaan qabutti. Ijoolleen namni naannoo san jiru uummanni kun nurraa abaa hojii gaafii gaafate. Imaamonni maskiidaa uummanni kun miskiinaan tuqinaa jedhan. Imaamoota keenyaafis wani dhaamuu fedhu. Miskiinummaa yoo qabaatan qawwee wajjin taa'uu hin qaban. Magaalaa keessatti araddaa keessa qawween taa'uu hin qaban. Kanaafuu hoo kan deeman taate gara deeman adeemanii. Du'a bilaashaa du'uu hin barbaachisu beektaa. Jaalattanis jibbitanis namni waan kan fudhatu dhabuusi TDF'n lafa baay'ee qabattee jirti. Gara Wallootiin information irraa argadhe keessa gara Gafarsaa fi gara Wagiddiitiin gara Makaana Salaatamitti Salaalee ceehan waan jedhamu jira jechuudha. Gara Gadiitiin aga Jiillee kana gahanii jiran. Lolli Ollaa fi TDF'n lafa Axaayee naannoo Axaayee geessaa jira. Arbawaayyuu fi mataa horaa gara Gadii kana jechuudha. Kanaafuu haalli jiru waan kanarra jira. Mootummaan kun almost an kufee jira ayyaada. Kanaaf nama abdii kutatee tuuni nama miidhaa jira. Kanaaf haalli jiru kana fakkaata almost mootummaan kufee jira jarri Ollaanis ta'u TDF'n more advanced godhaa jiranii haalli jiru kana fakkaata. Oggaa haalli kun kufe oggaa haalli kun fiixa bahe uummata keenya establish godhuun economically, psychologically, emotionally uummata kana build waan godhuun irra jiruu fi uummanni addunyaa guutuurra jiru akka nuuf qophaa'u
Kanaan dhaamu fedha jechuudha. Tole Aliyoo mee taateewwan bara kana Walloo keessatti raawwatan keessaa tokko yeroo hunda sammuu ilmaan Oromoo keessaa kan hin banne gocha suukanneessaa Shawaa Roobitti ilmaan Oromoo gara hospitaala too deemaa jiranuu ambulaansii keessaa baasanii bifa hedduu suukanneessaa ta'een waan ta'e arginee jirra. Viidiyoo sana Oromoonni hedduu biyya keessas kan jiran biyya alaas kan jiran arganiiru jedheen abdii qaba. Hedduu suukanneessaa fi giraafik kan ta'e gocha suukanneessaa hedduu raawwatameera obboloota keenya Walloo jechuudha. Haala kana keessatti keessumaa hidhattoonni naannoo Amaaraa yeroo adda addaatti gocha badii suukanneessaa hedduu uummata keenya Walloo irratti hojjetanii jiru. Akkuma beekamu immoo mootummaan kun mootummaa sirna nafxanyaa leellisu, sirna nafxanyaa sirna qeenxee uummata keenya irratti fe'uuf kadeemu guutummaa Oromiyaa akkasumas guutummaa biyyattii keessatti jibbamee kufaatii isaa har'a boru gubbaa qaqqabee jira. Haala kana keessatti garuu akkuma tuu gara jalqabaa jettee uummata keenya Walloo hedduu gowwoomsuuf yaalaa jiru. Mootummaan kun amantii musliimaa akkas gochaa jira akkuma tuu jette masgiida keessa seenanii farsoo dhugaa jiru akkas godhaa jiru dubartii gudeedaa jiru waa hedduu propagaandaa hedduu uummata keenya gowwoomsuuf yaalaa jiru. Mee asirratti jala gadi qabdee uummata keenya Walloof akka ergaa dabarsitu barbaada. Uummanni kun kaleessa sirna kanaan lolaa ture har'a qofa miti waggoota hedduudhaaf sirna keessumaa sirna nafxanyaa kanaan lolaa qeesaa qabeenya isaa tikfachaa jireenya isaa waa hunda tikfachaa as ga'ee jira. Har'allee uummanni keenya akka salphaatti gowwooma jennee hin abdannus hin yaadnus uummanni Walloo uummata goota uummata sirna nafxanyaa ofirraa lolaa jaarraa hedduuf as qaqqabeedha. Haa ta'u garuu namoonni tokko tokko gowwoomsanis haa ta'u waan tokko tokko jiraachuu mala waan ta'eef mee gadi qabdee ergaa jajjabaa ta'e uummata keenya Walloof akka dabarsitu akkasumas uummanni keenya naannoo biraallee akka wajjin dhaabbatanii fi dhumarratti carraa kana sii kennee sagantaa kana godhamu. Okay, asirratti gaaga'amni nurra gahe jechuu kiyya 2019 irraa kahee sooshaal miidiyaa adda addaan miidiyaa keessan carraa arganne akka ibsinetti akka wanni jenne jechuudha waa baay'eedha. Minimum lolli amma dheengadda Eepiriil Maarchii darbeerraahi nurra gahe gara baatii tokko baatii lamaadha waan salphaa miti. Aanaa Arxumaa Fursee aanaa Jiillee fi Dugugguruu keessatti minimum namni nurraa du'e namni nurraa ajjeefame nama 300 oli. Namni 300 kuni minimum an average ijoollee 3 ijoollee 5 qabaate ijoolleen sun har'a waan nyaatu waan dhugdu hin qabdu jechuudha. Ganda wasan qurqurraa kaasee haga coqorsoo haga diimtuu manni salphaan nurraa hin gubanne jechuudha. Uummanni sun amma har'aa lafa mana hin qabu dirree kee jiraa jechuudha. Waan nyaatu hin qabu waan dhugu hin qabu ijoollee isaadha waan uffachiisu hin qabu. Uummatuma kana akkuma ati jettetti Shawaa isaanii irratti uummanni kan wallaana barbaadu madaahee kan hikimnaa barbaadu akkasumas makiinarraa ambulaansarraa gabbuusanii haala kunuunsa san irratti godhanii jechuu irratti dalagan. Wanni kun osoo akkas tahee jiruuhu araddaa wasan qurqur amma akkasitti qullaa tahee odoo jiruuhu uummanni wasan qurqur araddaa isaa eeggatu dhiisee propagaandaa isaaniitiin amanee akkasitti amma naannoo ammaan sin jedhe faannoon duuba ajjeese namni tokko kan du'e liqaambarii wasan qurqurichaan dhaga'e jechuudha har'a information dhaga'een. Kanaafuu namni keenya gowwoomuu hin qabu. Waan kaleessaa dagatu hin qabu. Waan fuulduraa laallatu qabu. Waan kana yoon godhe maali irraa tarafadha? Waan kana yoon goone maali kasaaraa natti fidu? Fakkeenyaaf mootummaan naannoo Amaaraa itti bobbaasee milishaan naannoo Amaaraa fi loltuu naannoo Amaaraa kaleessa akkana godhe suni har'a naa dirmadhu oggaa jedhe boruu kan kee laallatuu qabda. Har'a isaa dirmattee nama qa'ee eegu, dhiira qa'ee eegu, nama jannummaa qabu, nama gootummaa qabu ibiddatti ooftee du'an taane du'ee qa'een sun hoqullaa kan ta'u taate qa'ee san alagaa fudhataa jechuu boru dhufee. Tigalee asirratti wanni nama hubatuu qabu. Xayyaara Walloo lolamuun har'aa miti. Raayyaa in 1940s xayyaara lolamee jira. Aanaa Jiillee in 1940s xayyaara lolamee jira jechuudha. Beektaa እኛ የአባቶቻችን ልጆች ነን ጃለኒ በርጀሪ አብይን part of that group akkasii miti diree የአባቶቹን ታሪክ ኑረት dalagaa jira jechuudha. Kun maali? Uummanni keenya lafa itti dhalate lafa abaabayyuu fi akaakayyuu isarraa fudhatee as geesse akka buqqaa'uuf akka lafa san dhiisee deemuuf waan biraati miti. Uummanni keenya kan godhuu qabu
ofirraa haala dandeen ofirraa eegu ofirraa lolan taana keessa deemee du'ee araddaa isaadhaa immoo tokko dhufee irratti ijaarratee akka hin caffarne araddaa isaa eeggatu. Nama qabeenya isaa tuqe, nama masgida isaa tuqe, nama ijoollee fi dubartii isaa tuqe ammoo ofirraa falmatu hin beekaa isinitti akkaataa itti falmatan isiniif himu san ofirraa falmadha. Laakiin qa'ee irraa hin deemina, qa'ee keessan eeggadha, qabeenya keessan eeggadha, masgida keessan eeggadha, amantaa nama biraadhaa hin tuqina, amantaa fakkeenyaaf charchi waan adda addaa hin tuqina, san nagahan amma irraa akka waliin geessanitti waliin oofadha. Nama darbee immoo isin dhufe hin dhiisina. Namoota amma naan dur dhiifamaan bira dabarne sani uummata keenya burjaajessu irraa dhaabbatani. Yookaan ammoo naannoo sanirra nuuf haa deemani. Deemanis naannoo sanis jiraatanis ammoo boru akkanaan bira dabarnee akka amma naan dura bira dabarnee hin deemu itti gaafatamtan. Wanjala keessa hin baay'isina. Amada san kan zoonii bulchuu jechuun ammii muhee wanjala arxummaa fi dawwa keessatti dalagna amma raadha isin ga'a. Abaa hojjettaniif ijoollee teenya mana irraa diigaa baatan goota meeqa fittan gaafa ammoo cinqamtan amma dhenga dagarnee baru maarchi kanarratti agarnee bar maarchi fi epriilatti agarnee gaafa cinqamtanii ammoo isinitti dhufani ummatatti maxxanuuf yaatan gaafa haata argatan ammoo ummata keenya miitan ammallee cinqamnaan ummatatti maxxanuuf feetan ummanni isin didnaan ammoo as deebisaniiti juntaan jira juntaan isin jeeqee jira juntaan qabeenya keessan akkana godhe masgida keessan balleessa jettanii ummata keenya nu duraa hin burjaajessina ummata hin ficcisiisina akka ummatatti ammoo ummanni waan kan akka soba ta'e walii dabarsee dhugaa baree qa'ee isaa eeggatu qabeenya isaa eeggatu amma hafte tana jechuun gaafa biyyoon salaam taate ishum harkaa qabnu tana akkaataa itti guddifannu akkaataa itti dagaagsinu wal marannee hojjannaa jechuudha. Kan biraadhaa dhaamsi tokko kanaan dhaamu har'a gara baatee kana dhaamsi nagahee jira. Tiraanspoortii naannoo san hin jiru. Elektirikaa hoo har'a argatan naannoo kombolchaa irraa cufanii turanii har'a baranii jechaa dhagahee jira. Suuqni hin jiru. Qabeenyi hin jiru. Hospitaalis faankishin godhaa hin jiru. Dawaan hospitaalaa fi faarmaasii keessa hin jiru waan jechuu dhagahee jira. Uummanni keenya amma danda'e walii qoodee raahmata walii godhee waan qabu raahmata walii godhaa walii qoodaa jiraatu. Dhaabni instituutii adda addaadhaa jechuudha. NGO'n hoo jiraate, Red Cross'n hoo jiraate waan kana irratti fakkeenyaaf nama dhukkuba sukkaara qabu. Hypertension nama qabu jechuudha. Giffiitii kan waan akkasii qabu. Sensitive waan ta'an dawaa barbaachisaa waan ta'ani akkaataa itti qunnamnu hoo jiraate qaama masqalaa adda addaa qunnamtanii haala isaanii uummanni keenya akka argatu godha. Raahmata walii godha amma balaa tana keessaa ba'an. Burjaajahina tasgabbaa kaadiree ganda keessa deemtee firfaaree argatuuf deemtuun hin dhagahina of eeggadhaa lolli sun is fakkaatu hoo kan is fakkaatu taate hoo qabeenya keessa irratti balaa geessan yoo masgida keessa irratti balaa geessan yoo ijoollee fi dubartii keessatti balaa geessan yeroo san ofirraa lola. Sayin alatti akka uummatatti waan isin fakkaatu hin jiru ta'a mana keessa nagaan. Asirratti fakkeenyaaf waan ijjuu 30 ta'een kaasu fedhaa jechuudha. Hasan Karramuu namni baay'ee sooshaal miidiyaa kanatti jaarsan argee jira. Shirixaamuu, Jagnaw, qola jaja'anii akkas isa faarsaa turanii jechuudha. Deeggarsi jaarsi sun kamisee ture. As dhufee sanbatee ture. Eenyu sanbatee baatee fi kamisee ture. Kan nu zarafe juntaa odoo hin ta'in kan qabeenya wanni jedhe uummata faannoo ja'anii nutti bobbaasanii uummata Affaarii kan qabeenya keenya hoolaa keenya saawa keenya loon keenya guurratee jedhe. Kanaafuu wanni ta'uu qabu qabeenya yoo dhabne yatiima keenya waan itti guddifannu hin qabnu. Qabeenya yoo qabne waan nyaannu waan dhugnu hin qabnu waan boruu itti abdannu hin qabnu. Uummanni keenya qabeenya isaa akka eeggatu akka hin burjaajonne waan kaadireen jettu akka hin dhageenye haala of eeggatee akka jiraatu dhaamsa dhaamu fedhu uummata keenyaaf. Hayyee hedduu galatoomii Aliyoo Ismaa'eel haala uummanni keenya walloo keessa jiru ibsa bal'aa nu kenniteef guddaa galatoomii. Egaan akkuma beekamu gidduu kana erga guyyoota 3 arfan darban kana Abiy Ahmedii drooniidhaan uummata keenya xayyaaran haleelaa jira. Xayyaara kanaan akka dhagaa irratti atis kan nutti himte bakkeewwan amantaa iddoowwan gabaa jiddugala bakkeewwan garaagaraa
sochiin waraanaa kamuu keessa hin jirretti uummata nagaa akka ajjeesaa jiru daa'imman akkasumas manguddoonni namoonni nagaa siviiliyans warra jedhaman hedduu akka ajjeefamaa jiranidha kan dhagaa turre atis kan nutti himte kanuma. Egaan haala uummanni keenya Walloo keessa jiru yeroo yeroodhaan jala buunee hordofnee uummata keenya fi kan beeksisnu ta'a. As OMN irratti dhiyaattee ibsa bal'aa nuu kenniteef maqaa daawwattoota keenyatiin guddifnee si galateeffannaa. Ulfaadhu Aliyoo. Galatoomii tasfa'ee carraa kan naa kennu keessaniif. Hedduu ulfaadhu. Galatoomii. Hayyan egaa kabajamtoota daawwattoota keenya haala uummanni keenya Walloo boombii xayyaaraan yookaan diroonidhaan Abiy Ahmedii uummata keenya nagaa irratti haleellaa raawwataa jira. Haleellaa kanaan daa'imman hedduu ajjeefamaniiru, manguddoowwan namoonni nagaan magaalaa keessa jiraatan hedduun akka ajjeefamaa jiranidha fi haleellaan diroonii kun ammallee bifa jabaa ta'een akka itti fufee fi namoota nagaa irratti kan xiyyeeffate ta'uudha maddeewwan garaagaraa kan beeksisaa turani. Maarree nutis haala uummanni keenya Walloo keessa jiru jala buunee yeroo yeroodhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Keessummaan keenyarraa Aliyoo Ismaa'il as Ameerikaarraa haala uummanni keenya biyya keessaa keessa jiru jala bu'ee kan nu biraan ga'u ta'a. Egaan keessummaa keenya wajjin turtee kan taasise Tasfaayee Aminati ogeessi teeknikaa Amullaa Taayiroo wajjin ta'uudhaan isin biraan geenyudha. Yeroo biraa immoo sagantaa biraatiin walitti deebinaa bakka jirtanitti nagaa qabaadha.